Badeen oolee. Badeen oolee duriyyeen na nyaatte oolte maqaa abbaa bariisoti kunoo. Maqaa abbaa bariisotarra wal agarree haa ijoollee ta'u. Aadaa aadaa aadaa. Naa didde wannoottunis bilbilamuu xiit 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 bichaa jette akkanumatti na rakkifte. Ayi gonfoon naa dawwale jedhee yeroo nan laalu xiit xiit jette. Mi'aa gonfoo koo. Bilbila kana yeroo hunda amma siif sirraa'ee jira. Bilbila kana yeroo hunda akka of harkaan dhabne sagalee keessan nageenya. Kan hirmeetillee keetillee sagaleen keessan nuuf soorata lubbuuti. Waaqayyoon gaditti isin malee maal qabna? Bishuu koo osoo bultee galtee baay'ee natti tura ture. Anu Kunoo birrii tanallee isinii fidee dhufe. Kunoo gonfoo wajjiniin addaan hiradhaa to'ii caammas bitadhaa waan isin barbaachisu hundasaa bitadhaa leessu to'i. Ee gaafa gabaan mooggaan ol dhufu isinii fananni sama wayi hoolaa wayi isinii gurguree isiniif hin erga. Anillee lammata deebi'ee dhufu namuma dhufuttillee isinii erga leessu to'i. Gonfoo atis kunoo walitti ee birrii amma dhufe saniyaa birrii amma dhufe sana akka dur lakkaa'uun hin jiru kaa xiqqaattee baate kanaan waan na jettan bitadhaa ijoollee kooyi ee maal goona ree rakkanne amma ka'ee tanan mee haadha gonfootti deebi'a. Ani bulu ani bulu as keessan bulu oyyoyyoyyoy kana mana manarra ijaarame kana keessan bulu nan sodaadha hoona irratti kufi hoontalatu laaqee kiyyatti galuu naa wayya ka'ee. Abbaa gonfoo koo dhufaa jira. Mee har'a akkumatti maradhee addatti ta'e tan mul'adha jedhee tanan hima. Waanuma addaa tan itti ta'a jedhee tanan har'a wannan ani hin kaawwanne hin jiru. Mee waan diimaan shaggaadha jedhan waan diimanii nama jaalataniif waan diimaa waggaa jalaa dhufu waggaa godhatani shaggaadha jedhan. Kanumaa jedhee tanan gadi butee ija nan argu. Jaarsi ofiifillee dullumarra jira ija tanas akkana argutti. Homaa nan bifannee miti. Eeyyee kan tuffadhee tan karaa jira. Wannoo tan ammoo Finfinnee san kunoo bashitaatu jira jedhani kunoo tana akkamitti godhatanii akkamitti nu barsiisaniiyyuu kanatti moo sirru moo kanatti godhatanii kanatti godhatan natti fakkaate. Bashitaa kana jira jedhan bashitaa isaa itti haa galchu Finfinnee kana keessa maal godhanii miti. Kanatti godhatan ee akkanumatti godhadhaa jedhan ganda kanatti hoggaa nu barsiisan akka jaarsi gizee dhufe nafa dhiqatee qaama ofirra dhidhiqatee wayyaa qayyaratutti kanumatti mitiire eeyyeen haadhato. Yaa haadhatoo dadhabne bara kana kaan jedhanii ijoolleen kaan bartii jedhanii kunoo bartii sanittis kanuma kaawwattee deemti ijoolleen kanumatti godhatanii mitiire walirraa sissiqaatii wayillee kunoo wanni tana maqaa ishiitillee hin beeku deemee tan suuqidhaa kunoo achitti rarraatee jirti bitadheetu dhufe haga dhiqatanii kafana fidassan miiccanitti walitti siqinaa jedhanii itillee haarawa afeeti fin abbaa gonfoo kiyya har'a eegee homaa nabbifne eechoon takka na jalaa qancarte eechoon na jalaa qancarte hayibiin irratti baaseetoo dafee oo'aa irratti bitbit godheefi waan hundaa bibbitee waan nyaatan hojjedhe miila bibbitadhe maalii ijoollee namarra hin teessu kam ishii godhanii eessatti ishii godhatanii eessatti godhatan yaa biyya namaalii ani dadhabe kanumarra kana qibixxirsiyyoo jedhanii gamaa gamana nutti guuranii nutti fidani duruu nuti hoo dhukkubsanne damaa kasee keenya cuunfanneetuma fayyina. Waan hidhaatis hin qabnu yoo awwaarri nutti dhufe laal kan achi gate gate hoo awwaarri nutti dhufe laal nuti duruuyyuu jechuudha. Yoo hojjennu akkana godhanneet akkana godhannee akkatti akkatti darbina waasan keessa kaan jedhanii waanuma qarshii namarraa baasan barbaadan akkattan kattan taa'eetoo eega yoggaa inni dhufu katti kanatu shaggaadha. Kana qibixxirsiyyoo jedha. Qarshii nurraa baasan kana qibixxis. Aannan na jalaa qancarte haadhatu. Yaa aannan too aannee too aannee too na jalaa qancarte aannan too tarraafadha. Wayii wayii aannan too qancarte maaloo maaloo maaloo. Aanne baay'ee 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 baay'ee. Areeraan ogaa baay'ee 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 baay'ee. Dhadhaan dibadhaa baay'ee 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 baay'ee. Aanne baay'ee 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 baay'ee. Hayibii nyaadhaa baay'ee baay'ee baay'ee. Aannan burree kootii baay'ee. Aanne baay'ee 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 baay'ee. Aannan aannuudhaa baay'ee baay'ee baay'ee. Areerri isaatillee sa'a koo kana sa'a burree kana adda dhadhaan isaatu adda. Hayibii nyaadhaa baay'ee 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 baay'ee. Lakkii amma maal? Gosh walitti naa dhufe walitti fiffidadhee kanani hayibii kana irra godhe lakkii amma abbaa gonfoo gizee dhufee waan waliin mari'annu qabna abbaa gonfoo wajjini. Aan abbaa gonfoo wajjin waan mari'annu qabna aannan toonaa baatee jirti. Hayibii tootis irra godhadhee tanani abbaa gonfoo wajjini wanni nu haasofnu jiraate taanani daa'ima wayii darbachuu qabna. Daa'ima darbachuu qabna. Ijoolleen nurraa deemte lammata nutti ol deebi'anii manan taa'anii mucaa durbaatis argan mucaa dhiiratis argan daa'ima waamman koottu mees fiigi jabbii sanas naa qabi kan jennuun bishi dadhabne jennee bishaan kan nuu qicu dulluma keessa daa'ima nu barbaachisa. Lakka abbaa gonfoo wajjin miilana teenyee wanni mari'achuu qabnu jiraate taanaan ibiddan itti baay'isee ijoollee. Hayibii ibidda jala xiqqeessaa qoyime gizee san bareeda baa hin ciccita yoo hayibii ibiddi jala baay'ate kobota kana jalaa fuudhee tanaan yaa rabbi eeyyan akkanatti okkotee tun dafqite okkoteetu dafqe xiqqoo aaratitti aare natti fakkaate bareeda hojjedhe shiroon too naa danfitee jirti naa danfitee jirti dhadhaa yaa shiroo gudii ati baattee deemtu kan warri katamaa zayitiitti dhudhuubassanii nuti. Dhadhaan curratti goote. Ila distii qoraxxame si gooti shiroon keenya. Ani maali haadha too firoota baay'ee biran dhaqee too arge. Hayyaa maqaa si balleessa yaa shiroo. Yaa warra katamaa ka yaa warra katamaa ka. Ani bal maaluma isaaniitti tole. Maaluma isaaniitti ture katamaa kana carquma addaa taasisan malee maali isaaniitti tole shiroo jedhan maqaa balleessanii nuti keessumaadhaa shiroodhaan gaggeeffanna. Yaaloon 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 waan ati baattee too deemtu gaafa ati shiroo kana bittin goote tiktok goote dhadhaa kee currutti goote harkaa miti distii cabsii qoroxxame qoroxxame si goote. Bira distii jedhan bok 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 godhanii walitti kana dhudhuubaniituma. Nuti hoo ta'e distii ta'e irraa godhan hoo godhanne kobota keenya gamaa gamana gixximitti godhanne bareedduu shiroo akkamii nuu baate. Shiroo shiroo miti shiroo maqaa nu jalaan balleessina warri magaalaa kana keessa olii gazzoodha. Warri magaalaa kana keessa asii deemtanii shiroo nu mana keenyatti nyaattanii maqaa nu balleessina. Shiroon mana keenya bareeda. Galtanii mana keessanitti shiroo nyaadhu misira maalidha maalidha jettan shiroo hojjette yoo itti curre goote baay'ee bareeda. Baay'ee mi'oofti shiroon. Shiroo waanii shiroo isinumatti barree shiroo maqaa balleessita. Nuti shiroo kana la uuma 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 baadiyyaadhaa kenname shiroo kana. Isumatu lafee namaa tolchee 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 qaree baasa. Har'a ofii akkaataatti hojjetan wallaaltanii shiroo jettanii shiroo maqaa balleessitan. Har'amee abbaan gonfoo Finfinne deemee jira. Shiroo Finfinneetti nyaatee fi shiroo kiyyaan ragaa haa ba'u abbaan gonfoo har'a dhufaa jira. Dhufaa jira. Haybiin kootillee naa baheetoo jira. Bareeduman jiraa miti reettan gadi ba'a. Ittiin gadi ba'a kaa bareeduman jira natti fakkaate. Abeet abeet. Mucayyoon tiyya baguma naa bittee baguma naa bittee. Kan daawwitii sanattumaan of lallaale harmee tolaan jettee naa bitte leessuu tiyya. Bareedan waa shaarbii adda maradhe hadha yoo jaarsa keessan alaa galu jedha warri qabalee sun ila adda ta'aatii eegayii jedhan kan baay'ee kanan laalakkatti yaa baay'ee narraa bareedee miti. Abeet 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 baay'ee narraa bareede tamasgeen dhufuun oolu kaasilaa wannoo cicciciin tunillee dhiigine hin dawwalanaan jedhe gonfoo kiyya yoo si gahe hin dawwalanaan jedhe ciccicii tanan eega mee waan hundaafuu ka'ee tanan himee. Ijoolle abbaan gonfoo silaa deemee jira. Mee ka'ee tan duuba sana dhaqee mee mana isaa tokko waan inni irra ga'ee jedhee mana isaa sana dubbadhee fi yeroo inni deebi'utti waa hunda sirreessee fi dhufa. Mee ammasitti olumaa gad jejjedhee ati mee manicha tanallee haa bitatu. Intala abbaa luleessaallee haa fuudhu. Intala baay'eetu jira. Kan guutaa waaqoo jira. Nama beeka jira. Intalallee ni ilaallaa fi manallee ni ilaallaa fi asuma ollaana biratti galu jedheeti. Meemeen isa deebi'u ijoolleen isa mari'atuun sossodaataa jira. Waa'een magaalaa kun egaa nama sossodaachisaati. Mee ka'ee tan dubbadhee geemijeessa. Garuu sodaataa jira. Sodaachuu miti gaafa argee jedhe. Gaafa intala sana keessa bu'ee mana sitti ijaaree jiru gaarii jiraatee jedhe. Gaafa sana na galateeffata. Ammaaf immoo gaa meen ilaalla. Ilaalla ammaaf immoo dhibamuun cinqabuun na barbaachisa. An akka yaadutti jaartiin isaa siin baadiyyaa sunis dadhabdeeti jirti. Dadhabdeeti jirti irratti fuudhu akkasumallee qeensa achitti taa'u maallaqa ni qaba mana tokko miliyoona lama bitate miliyoona 2 yoo bitatee jedhe makiinaa tokko bitatee jedhe akka gaariitti jiraachuu danda'a. Jireenya gaarii jiraachuu danda'a. Isumaa yaadeetiin inni nuuqanii tokko na galateeffachuun ooluun jedhaati. Nagaan naa turaamee duuba tana ga'ee tan manicha waan inni irra ga'ee jedhe baree as deebi'ee waan ta'e innis yeroo dhufutti qurxiidhatti bee waan ta'e waliin mari'anna isiniin jedha. Galatoomaa duddi kunis nan jiru. Yaa. Gonfoo kiyya dhufe naguma fayyuma gonfoo ko jirta akkam ay mucaa ko leessunoo akkami gonfoo ko naguma jirti. Akkam jirtaree akkam nagumaa qe'ee nagaadha ollaan bitaa mirga bakka nagaan dhufte bagara finfinnee wanti hundinuu kunoo guute qoqopheessine si eegaa jirra. Gammannee mirqaannee akka waan dhuguma wayyoo wayyoo anaa dhufu baga nagaan dhufte abbaa koo baay'ee itti gammadeen jiraate kanarii baatee biyya kanarii fagoo kana finfinnee kana dhufuutti baay'ee abbaa akka keeti qabaachuun na boonseeti jira. Naaf jiraadhu naaf galatoomin siin jedha. Ayyee hin gallaa gara manaatti si keessaa leensuun illee si eegaa jirti gara manaa dhannee. Mucaa ko leessunoo akkami gonfoo ko naguma jirti. Fayyuma bartanii maal ajab maal maal biyya ilma koo dur finfinneen an akkanaan turre akkam ayyee tole ka kaanee haa deemnu mee deemnee bakka bultii keessan laalee leessus laalee tanan mee galaa qeessanitti tole kaa mucaa koo. Tole haa deemnu ka miiluma maa ulee maanii tiinaan dhaabbadhadhee tanani ka gonfoo kooyi tiinaan dhaabbadhadhee tumanan ani akkuma durii sarraare dhadhee tanani mucaa koon eeka tole beenu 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 ee ganama tana tirachuu. Abishuun ganama ganama aannan dhuguu baraniiru. Aannan qopheessa fi juusuma kanallee haa dhugan malee. Bunni xiqqoo ta'e yoo hin danfise malee juusii hojii walitti hin ta'u. Dhufan ammaa dhufan dhufan. Waan ta'e tokko wajjin dubbanna. Leensu! Leensu abbaan dhufe. Fideera kottutti marame. Wayyoo! Wayyoo! Akkamitti wal dhungatu jarri immoo. Wayyoo! Jaalalli kan leensuu caala abbaa. Yaa? Kan leensuu caala. Akkanatti na dhungatteetta. Wayyoo! Akkanatti adda sii keessa kallacha sii dhugu. Ani naafeera arbaa. Jaalala wal qixxeesse abbaa. Nan taphadhe ati achuma kaatee nuu jecha. Garuu yeroo duraan ani baradhu takkaa dhufteetta. Garuu ani dubbiidhuma kana irratti aniyyi dubbisaadhuma kan kee kana irratti hin shakke. Yeroon duraan baradhu hin dhumne garuu isiidhaan isiidhaa jettee tuusiin torban hin gahin. Torban meeqa? Torban kana keessatti barariitee dhufuun kan keeti baay'ee waan isii jaallattu. Jaalala wal qixxeessi abbaa an nan dalladha. Nan taphadhe ati ija tokko nama. Yaabbishuu koo. Dhufuu kee kanaa yommuu nama nu'anii. Akkamitti dhufte? Dhugaa immoo ati turraan garaan kan koo baay'ee na hoore garuu dhufuu keetti baay'een gammade. Abbaa qabaachuun jedha akkas nama boonsa. Argitee amma hinaaffaa jammareera gonfoo. Eeyyee naabbishuu koo. Asuma keessa jiraan. Kallacha sii dhugu. Ani naafeera arbaa. Jaalala wal qixxeesse abbaa. Nan taphadhe ati achuma kaatee nuu jecha. Garuu yeroo duraan ani baradhu takkaa dhufteetta. Garuu ani dubbiidhuma kana irratti aniyyi dubbisaadhuma kan kee kana irratti hin shakke. Yeroon duraan baradhu hin dhumne garuu isiidhaan isiidhaa jettee tuusiin torban hin gahin. Torban meeqa? Torban kana keessatti barariitee dhufuun kan keeti baay'ee waan isii jaallattu. Jaalala wal qixxeessi abbaa an nan dalladha. Nan taphadhe ati ija tokko nama laalta ormaaf illee ni taata waan taate nuuf jiraadhu abbaa gaarii akka keeti kanaa qabaachuun nu boonsaa siin boonnaa nuuf jiraadhu siin jedha. Meegaa waan nyaatamu waan dhugamu leensu eega tilaa manan bareechaa waan addaan hojjedha jetta. Wayyoo wayyoo naaf jiraadhu. Meeme keessa iyyuu waa tokko hojjettee natti kennaan jirtu abba. Namni naqeen kaaffeedhuma fayyadamaa ture. Meeme immoo sii jennee immoo gidduu kana aara nutti haa galfatu. Kamiifuu hojii kan koo balleesse jetti meemee walumaan ilaalu waa siin qoota. Hosii waa balleessitee jette daftara sii malee waa godhaa hin jirtu. An kaaffeen si keessaati homtuu yaadda hin. Si taphachiisuudhumaan malee garuu gaaleensuun ni beektaa collettiidha nuuf haa jiraattu. Intala ko nagumaa leessu ko fayyuma jirta naguma jirti haati keessanis fayyuma jirti mee dhufeetumas ijaasin arga jedheetuma nan dhufe kuno kaleessa u badeen oolee badeen oolee duriyyeen na nyaatte oolte maqaa abbaa bariisoti kuno maqaa abbaa bariiso tarra wal agarre yaa ijoolleeto aadaa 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 naa didde wannootunis bilbilamuu xiit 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 bichaa jette akkanumatti na rakkifte. Ayi gonfoon naa dawwale jedhee roonan laalu xiit xiit jette. Mi'aa gonfoo kooyi naa sirree meessi mee waan ishiin barbaaddu meetti godhi. Waan ishiin barbaaddu mee laali too naa sirreessi yaa gonfoo koo. Ee iyyumaan asin arga. Ee leessuuto ay leessuuto ay leessuuto ergaati deemte koommadhe gaabinuu kunoo naa cafacafamteen beektu. Jaartin illee dadhabde wayyuma namni nurraa cafacafa dhabamee kunoo rakkanne yaa leessuu tooy warqiin harkaa qaban xiqqaa fakkaata. Gaafa ati nu bira jirtu ka salphaatti ilaalaa turre yaa intala too. Durbi warqiidha. Warqiidha durbi. Ija ija ofiiti intalli durbaa gaafa ati na biraa deemteen waan ati naa gochaa turte bare yaa leessuu tooy. Maalan godhaa miti. Ammas waan si barbaachisu hunda sii guute si barsiisa. Ofuma biratti si deebisee rabbi jedhanii ani hooman akkana se'aa intala ko. Silas maalan godha. Eejumaa sin argadheetinin kunoo birrii tanallee sinii fidee dhufe. Kunoo gonfoo wajjiniin addaan hiradhaa to'ii caammas bitadhaa waan na sin barbaachisu hundasaa bitadhaa leessu to'i. Gaafa gabaa mooggaan ol dhufu isinii fananni sama wayi hoolaa wayi isinii gurguree isiniif hin erga. Anillee lammata deebi'ee dhufu namuma dhufuttillee isinii erga leessu tooy. Gonfoo atis kunoo walitti birrii amma dhufe saniyaa birrii amma dhufe sana akka dur lakkaa'uun hin jiru ka xiqqaattee baate kanaan waan na jettan bitadhaa ijoollee kooy. Maal goona ree rakkanne amma ka'ee tanan mee haadha gonfootti deebi'a. Ani bulu ani bulu as keessan bulu oyyoyyoyyoy kana mana manarra ijaarame kana keessan bulu nan sodaadha. Hoona irratti kufi hoontalatu laaqee kiyyatti galuu naa wayya. Ka'ee tanan deema. Egaa nagaana ta'a naa jabaadhaa ijoollee koo wal gorsaa. Hiriyaa hiraa fokkuun baafatina adara barumsa keessan bichaa hordofaa fayyaanaa ta'a tole nagaan ka. Eeyyeen abbishuu koo asuma keessa jiraanna. Manuma kana keessa jiraanne maal nama lama taanee bullaa hin sodaannamoo? Naa'ee darbee darbee nu fuudhee yoon isaatis. Eeyyee. Harmee anuyyuu baay'ee yaadee jira. Oduu fiddeellee oftee. Horiin nama rakkisa malee. Dhugi gaa abbishuu. Dhugaa si ilaalee yoo hin quufne ija kan kee keessa yoo si ilaalee maaliif nan gala jettaati. Maal ta'a yoo as bulte? Yaa abbishuu koo nuti osoo hojii isinii qabannee jenne baadiyyaadhaa kana asii fiduu barbaanna. Finfinneen bara kan Oromiyaati maal taate abbishuu koo itti barta. Eeyyee gaa. Baay'een si yaade. Nan dhufa gisee manni barumsaa hin jirre hin dhufna isin bira nusi. Asuma taa'a akka akkan gisee hunda isin irraa miiccuu oduun isin bira jiraadhe yeroo hundaa isin ergame isin qananiisee anis baay'ee natti tola. Garuu maal godhu ree? Manni barumsaa baadiyyaa keessatti waan hin jirreef. Abbishuu koo birriidhaa jettanii akka dhufne lammatu. Nuuf erguu hin dandeessu. Karaa baankiitiin hin ergama waan ta'eef achii nu ergaa. Eeyyeen hin jiru hiriyoonni gonfoochi waan ta'eef isaan dhugaa gaafattan isaan nu erguu danda'u isaanumatti nu kennaa. Maaliif kan hin bulle garuu akkasitti dhufte? Garuu immoo ija si erguu kootti hedduun gammade. Wayyaa abbishuu koo. Anuyyuu isinirraa adda ba'ee waan jiraadhu hin seene. Anuu isin jaaladha baay'ee. Abbishuu koo bilbila kana yeroo hunda amma siif sirraa'ee jira. Bilbila kana yeroo hunda akka of harkaan namne sagalee keessan nageenya. Kan harmeetillee keetillee sagaleen keessan nuuf soorata lubbuuti. Waaqayyoon gaditti isin malee maal qabna? Abbishuu koo osoo bultee galtee baay'ee natti tola ture. Anu bira bubbultaa yoon se'e. Harmeedhaan immoo nagaa itti nuu dhaamii isheen isin horte waan ta'eef karaa nagaa si haa galchuu isin jedha abbishuu koo. Wanti rakkattu wanti si gargaaru yoo jiraate immoo nutti himi. Nuti ijoollee keeti waan barbaadde yoo nutti himte siif ergamna. Ishee abbishuu koo baay'een si jaaladha.